Kun sagantaa BBC afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yoyyaa ammalee yoyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan Oromoo sagantaan keen am jalqaba. Filannoo Itoophiyaa marsa jaafaa kallattiidhaan isan birgaa'uun gazeexessoonni teennaa naannoo garaagaraa isaniif ibsiti. Jalqabaanii abbaa of kaffaa'uun hirmaachuu dhabuun isaanii dhiibbaan mootummaa don taane murtee isaaniiti jedhu Shimallis Abdiisaa. Biyyi diigamus jiru kaleessas hin turre har'as hin jiru borus hin jiraatu jecha. Kanaaf carraa qabu waggaa shanan of eeggatanii qophaa'anii sirriitti of ijaaranii filannoo ammas. Godin shaawaa lixaa namoonni sadi ajjeeffaman jedhan. Alillaan sa'aatii sadii hanga afur gidduu ganama jechuudha raawwateen hoogganaa tokko miseensa poolisii oromiyaa tokko akkasumas immoo milishaan tokko ajjeefamuu mirkaneeffadheera. Kanaaf oduu biraalee qabadhee dhiyaadhaa Naayiroobii irraa an asli galgalooti agduma nu waliin tura. Dhaggeeffattoota oduutiin jalqabanii Itoophiyaa keessatti naannolee muraasan alaatti filannoon biyyaalessaa marsaa jaafaa geggeeffamaa ol. Godin Jimmaa bakka ministeerri muummee Abiy Ahmad dorgomee sagalee kennateen haa eegallu. Yaadata biraanuu Jimmaarraa gabaas kan nu erge. Bashaashaan magaalaa xiqqoo Aggaaroo irraa kiiloomeetira 16 fagaattee argamtuu fi bakka dhaloota muummicha ministeraa Abiy taatedha. Lafa gadi bu'aa magaalattii keessatti buufanni filannoo tokkichi namoota 2,900 filachuudhaaf kaardii fudhatan keessummeessaa oole. Namoota sagalee kennanii ba'aa turan keessaa bakka muummichi ministeraa itti dorgomaa jiran kanatti sagalee kennuu keessaniin maaltu isinitti dhaga'ame jedhee gaafadheen ture. Maqaan koo Misra Ahmadin jedhama. Naaf reef gammachuu carraa reefiti. Mirchaan kun kanaan duratti maratee hin beeku. Bakkan filadhe dacheen irra dhaabbadhee filadhe irra inni dhubbee dhaabbatee filate jechuun anaaf yoomuyyuu carraa guddaadha yoomuu kan hin dagatamnedha. Gara naannoo sa'aatii 7 keessa muummichi ministeraa Abiy morkattoota paartilee mormituu Izeemaa fi Innaat irraa walitti baba'an lama waliin mana maree bakka bu'oota uummataa seenuuf magaalaa itti falmataa jiran Bashaashaa seenuun sagalee kennanii. Haqa qabeessummaa filannoo kanaa ilaalchisuun gaaffii BBC irraa dhiyaateef deebii yoo deebisan. Hagam filannoo bilisaa fi haqa qabeessa akka ta'e arguu dandeessa. Namni hundi bilisa ta'ee as jira. Seenaa keenya keessatti filannoos akka malee dansaa ta'a jedhee namana. Akkuma godinaalee Oromiyaa biroo asittis paartileen bebbeekamoo uummata Oromoo bakka buuna jedhan hirmaachaa hin jirani. Gama kaaniin Tigraayitti beellii hammaateera jedhamee dhaabbilee gargaarsa namoomaatiin himamaa jira. Lolaachitti gaggeeffamaa jiru dhaabuudhaaf yeroon amma mitii jedhamanii wayita gaafatamanittis. Tigraay beellii hin jiru. Rakkootu jira. Rakkoo achi jiru ammoo mootummaan furuuf ga'umsa ni qaba. Loltoonni Eertiraa erga biyya keessaa ni ba'u jettanii bubbultanii jirtu maaliif bawwaafanii jedhamee gaaffii dhiyaateef. Loltoota Eertiraa qofa miti. Ka Sudaan illee jiru. Lamaanuu waliin rakkoo keenya nagaadhaan xumurachuuf waliin hojjechaa jirra. Akka ba'an dhiibo osoo hin taane nagaadhaan gochaa jirra. Akka ta'us nan amana. Filannoon yeroo lama guyyaa qabameefirraa dabarfame. Akkasumas osoo rakkoon nageenyaa naannolee biyyattii garaagaraa keessa jiru lammiileen biyyattii miiliyoonotaan lakkaa'aman beelaaf saaxilamanii wayita jiran kanatti akkasumas ammoo hooggantoonni paartilee siyaasaa keessumaa kan Oromoo bakka buuna jedhan mana hidhaa keessa osoo jiranii geggeeffamuu hin qabu ture jedhamuudhaan qaamolee mootummaa mormaniin qeeqamaa turee fi gama kaaniin ammoo lakki yoo filannoo geggeessinee bulchaa cimaa argannedha yaadota jedhu keessummeessaa ture waxabajjii 13/2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa geggeeffamee jira. Oolmaan godina Jimmaas nagaa ture. Amma booda kan hafe bu'aa filannoo eeguu qofaadha. Sana booda maaltu ta'a walumaan kan ilaalludha. Jimmaarraa yoo as deebinu Godin Shaawaa Lixaa aanalii Banjaawitti haliila hidhatoonii buufata filannoo irraa raawwataniin poolisii tokko dabalatee namoonni sadi ajjeeffaman aanalee godinichi kan kee jiran deemee haala filannoon taasifamu kan hordofe waayilikeen Ammaa yoo ittaana godinichi keessaa filannoon akkam turte jedhe gaafadhu. Ulfaadhu guddaa galatoomee aslii ani magaalaan boon jira garuu buufatawwan filannoo magaalaan boo jiran giinci jiran akkasumas immoo gandoota baadiyyaa naannawaan boo jiran akkasumas giinci jiran dhaqee ilaaleen ture filannoon ganama sa'aatii 12 eegalee gara caalu gara sa'aatii immoo 12 xumuramee bakkeewwan dhaqee ilaalette jechuudha. Namoonni ganamumaa kaanii gaabii uffatanii qorra ture waqtiinsaa waqtii gannaatti fooxaa uffatanii tarree galanii yeroo isaan filattan erga filatanii ba'anillee dubbiseera koronaaf jedhame immoo saanitaayizariin akkasumas immoo namoonni maaskii godhatanii akkasaan
irusan senan argera. Nasi namoni bisega segale kama kenenira imana gudaka egano kini mo wantota kami flatamusun ujicu kabani faya dene timaniru naga kakabaci su lemilefoji akumu kasmasimo negenya lemilele ketiksu kami flatamusun akudutu abdi kakabani timaniru baki wan flanun dafifa tu bramifizmo dafif tu bramile tajabera fakanya flanu flanu ambo bohta flanu bayo sakarejera muti jiratunni ganama saati qulamatikani saati afurif walakat otumo guyan gane chuda filanno tumrusani tajabera galato mame ala kofsi namot sagale hena chufbani agamka ode panunti kamdun gara kuma ibbaturba olida kuma shwalita ati kagudna shwalita ati kudna shwalita ati bufata kunmunanno filanno kudashantu ture garu kangenda bara akahnte kuma wante dafi kudafurti gadbure chuda bodi filanno biyale saati kindeza gudna shwalita kanta no bodereje dunya tanengal manke sa percentin sadita mission yara bahani filatani runa jiriru filanno arratan ratti rakon nagena inu mamneje dani nando garagaratti garu shawatti rakot umameje dan me ra nubesis bakewene duna gara garu ode fannum boda kana ware boda arganne mali odinu mashawalta kesa ana ali banjawi nanu filannu nunu bufata filannu nunu basale finunu agalgo bojedaman bakato koti filatu achitti alila rawaten gana masati sadiya gafuriti akka kondalle bodi filannu biyale sakusmus mo kondalle motuma godina radu bijenetti maniti alilan sati sadiya gaf aga furguddu gana mechuda la rawaten o gana tokko misalnya polisi orang yang toko kasus semua milisian toko ajaib umurkan ini fatera garu jerat atau tergacuh via lintasin milikov ni dari oleh penonton double tayon argat ede website kini ada kasus semua borut kawat ede acuan dan dah. Shawalit Atiya Dombayini, Presidenti Nano Romia Obbo Shimallis Abdiisa, bakit turguman magal ginj itargamun segala hinnan. Amma yu itana nageno Romia fi buah filano kung abu gafannan kanjid. Doan itu nageni rakun nagenya anjuru, rakun nagenya kanjuru Facebook itu media. Jadi ada dah ni monjuru, hawin injuru ya cumi, hawin injra, korau umur afir injra, karanumna ini mayum basu, karanumna jadi kalat injuru sun, cawar fira man kenyanya sana injakan jira, kan nagenya kenyanya sana farsa udah kafale, iya kenyanya nanu kenyanya harus dapat fira jira, karena faras kuno bufarta ibatu kufjata ni segala rata orangnya keset, kena nun halan negara, am saat ikanat. Jadi fahamlah kita jero mana boleh belajar jero, karena filanic wahun deh kerja cumit, filanic hirakin, ofisat filanin filanu wansan itu agar jero hunde tu terakhir seorang yang terakhir cumit, wansan hunda Davis, wansan mutumah Davis, wansan serna Davis sudah fakap sih. Godin Shawalit Ati, Patin Bibulchu, Kopa Dorgomiotau, Patile Murmitota, Kabao Fkafao, Flanichke Sabaun, Iba Hink Abujet Obushimalis. Inir Manu Jadani Mustesani Ru Akkar Matan, Motummani Nano Kenya, Partin Kenya, Jani Bal Agut, Antin Jana Misani Kajat Jiru, Dudani Inir Manu Jadani, Termacut Abun Sani, Mustesani Ti, Utur Matan Jadani Ture, Anakucut Abun Sani, Sani Kami, Sani Wan Jirif, Biji Digamus, Jiru khalesa sinjuru, haras sinjuru, boros sinjuru tu je cak. Karena cara kamu agasanan untuk ikatan ini, kopani, serut tu fijaran ini, filanu ammas, wahunda filanu yado mentera segala macam mentera semua tu sebab tu, isafu kopai suka. Sana lah kerangka tamra berlanjut. Agi fatu ten filanu mawal kabate, fin finetio debinu walit kabdun body filanu biales topia bertukan mid aksa, hal filanu dema jurulal cisun ibsken nanin guyana ra filat totaf patilef akas mas bike naf guyada sajet. Hatta umale nano amara fi nano kibati patile murmitota komit eva cudubat. Kanafi olma fin finne wailke nabtamut ibabu gafat. Bahaya galatomi asli guyara filanu biyalesa marsa jafa kabiyati tajbamu ilalu daf ganaman ture ekanam manabhe bufatale filanur nana ture ganama waita manabu kesatu saku dalaman turajit chuda sochin magal finfinde kesajiru korra turajit chuni dan dama bufatale filanur Irira wan netiriko tuture sana bodas bufatale filanu kesa senu dan ademsi filanu egalamu fiti susa ilalu daf yalinjira. Atau male angkananu sahakut alamaf walakati bufatale filanu ani ilale kisatu nano
kaasanchi sakkasumas immoo uraa'eelitti jechuudha angasaa 12 fi walakkaatti adeemsa filannoo hin eegalle ture reefu raawwachiistonni filannoo qophii irra turan meeshaalee sisirreessaa turani boodarras hiriirri dheerachaati kan inni dhufe namootas haasofsiisuudhaaf yaaleen ture filattoota jechuudha hiriirarra kan isaan turanii keessattuu adeemsi filannoo sa'a 12 irratti eegale hidhamne gama miidiyaatiinis nutti himamee ture haa ta'u malee 12 irratti hin eegalle jechuudhaan komii qabannatti himaniiru kana malee immoo keessattuu buufataalee filannoo wajjin walqabateetis filattoonni komii isaanii natti himannee jiru buufataaleen filannoo iddoo mijataa hin taanetti iddoo dhibbaa ta'etti kan isaan hundeeffaman jechuudhaan haala kanaan dura turreen garuu iddoowwan bal'aa kanneen akka mana barumsaa keessatti filachaa ture jechuudhaan namoonni natti himanis jiru sana booda sochii magaalaa Finfinnee akka waliigalaatti yeroo laallu ganamarraa sochiin konkolaataas ta'ee namoota baay'ee dhiphataadha yookaan immoo haphiidha jechuun ni danda'ama namoonni agas mara iddoo iddootti socho'an konkolaataawwan baay'een hin jiran turanii daandiiwwan magaalaa Finfinnee sadarkaa duwwaa turan jedhamu irra kan isaan turanii booda garuu hanguma yeroo deemu sochiin namootaatis dabalaati kan dhufe gara galgala kanas keessattuu buufataalee filannoo garaagaraa irra deemee haala filannoo ilaaluudhaaf yaaleen jira keessattuu amma galgala kanallee hiriirawwan dhedheeraa sa'a 12 booda jechuudha hiriirawwan dhedheeraa buufataalee filannoo garaagaraa irratti argeetiin jira akkasumas immoo buufata filannoo iddoo filattoonni ittiin jirre yookaan immoo sadarkaa filattoonni filatanii itti xumuranitti kan argamus ilaaleen jira gonkumaa iddoo filataan tokkolee ittiin jirre jechuudha haa ta'u malee qajeelfama boordiin filannoo galgala kana baasee wajjin wal qabate hanga sa'a 3 banaa ta'anii filattoota akka eeganis natti himaniiru jechuudha sababoonni isaan kaayanis iddoowwan adeemsi sagalee kennu barfatee itti eegalee jiraachuu isaaniitiin akka dheerata taasifameera kan jedhanii kanaan alatti immoo raabsa meeshaalee wajjin wal qabates iddoowwan harkifannaan itti mul'ate jiraachuun isaas sababa isa biraati kana malee immoo hiriirawwan filattootaa dhedheeroo iddoowwan garaagaraatti jiraachuu isaanii arsaatti jaati boodiin filannoo ibsa baasanii koomii paatileen mormitoota dhiyeessanii ibsanii kan irraati himee maal jedhan. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa burtukaana miidhagsaa miidiyaaleedhaaf haala waliigalaa adeemsa filannichaa ilaalchisuudhaan ibsa laatanii turanii dhimmoota isaan kaasan keessaa inni tokko akkubaati jette komii gama paartilee siyaasaa mormituutiin mul'atedha keessattuu kan rakkoon nu mudateera jedhanii yaadan naannoo Amaaraa fi naannoo saba sablammootaa fi uummattoota gibbaa keessatti kunis immoo keessattuu bakka bu'ootni paartilee siyaasaa mormituu jechuudha reebamuu isaanii akkasumas sosodaachisamuu isaanii gara buufataalee filannoo akka hin seenne dhorkamuu isaanii fi baajjiin yookaan immoo waraqaan eenyummaa boordii filannoo biyyaalessaatiin isaaniif kenname irraa fudhatamu yookaan irraa saamamu isaati kan isaan dubbatanii dhimma kanas mootummoonni naannolee akkasumas immoo qaamolee mootummaa sadarkaadhaan jiran hatattamaan furmaata akka itti laataniidha kan isaan himan. Oromiyaan alaatti naannolee Ammaaraa fi Sidaamaa keessatti filannoon haal nagaa qabuun xumuramu rippootareen BBC gara simalan gabaasan Mohaammed Salmaan Bahirdaar irraa akkasumas Kaaleb Mogaas hawaasa irraa yaadnuun ga'an kunooti. ዛሬ ምርጫው ሰላማዊ በሆነ መንገድ ነው ከሞላ ጎደል የተጠናቀቀው ማለት ይቻላል እርግጥ ምርጫው ፍለን ቻርከቻሉ ነጉማን ጥሙራ መጀቹን እንደንዳም ቡፈታሌ ፍለን ነው ተቆተቆት ይበርፈቹን ትሬራ ፈከኛፍ መጋላ ባህር ዳር ቡፈታ ፍለን ነው ፍኖታ ጀደሙት በከከንቲባን መጋለቲት ፍለተነት ይበርፈቹን ትሬራ ከንቲባን መጋለቲ ሶነፊን ደቂቃ ፍተምሽን አበተን የገኒት ከን ሰገሌከነን ሞርሚቶ ተከሰ ድራታን ድራኒ አብን ዶክተር ደሳለንቻኒ ወይ ተሰገሌከነን አርገዱ ቢሴንቱሪ አዲኤምሲ ፍለን ነው ነገ ቀበይ ሰቱሬ ጀደን አተው መሌ ደርቤ ደርቤ ራኮሊን ተቆተቆ ከጅረን ገባሳሊን ኑጋ ሀጅሩ ወልት ከምኒ አከዳበታት ኢብሳኪኒናን ወንጀደን ፍለቱ ተከሰ ነሞተ ሄዱ ድብፍኔ ኢሳን ከሰ ገደራ ከኤን ዱፌ ከናን ጀደን ሃቲ ቶኮ ገደረ ጅራ ዱሌ ቢይት ፍፉ ቀብዲ ዋንቴፍ ዱፌ ሰጋሌ ከኔ ጀደኒሩ ገልገለ ከነ ቡፈታሌ ሄዱ ከሰ ሶቺን እንጅሩ ባህር ዳር ከራም በና ቱሪ ሶቺን በዳ ሂንቱሪ ሚራ ያና ተቱሪ ደርቤ ደርቤ ማጋለቲ ከሰ ፖሊሶን ወይ ተሶቹ አንኒ ሙለታ ቱሪ አተው መሊ ወሉ ማጋለቲ ነጋር አንቱ ሙራም ባጠቃላይ ይሄንን ይመስላል እዚህ ሐዋሳ ላይ ምርጫ እንግዲህ እንደሌሎቹ ከተሞች ወይ አስሐዋሳ ቲፍ ለነን አኩማ ማጋሉ ተካኒ ገነመ ሳኩድ ለማረት የገለ አማገልገለ ሳኩድ ለማደርቤር ቡፈታሌን ፍለ ኑ ሄዱን ጽፈመኒ እዶ ተቆተቆ ትገሩ ወረቃን ሰገሌ ትከነን በርፈቴ ዋን ነከበፍ ሰገሌ ከኑ ትፈኒ ጅሩ ፍለንጭ ነጉማን ጥሙራ ምጀቹን እንደንዳማ ቡፈታሌ ፍለኑ ሄዱ ከሰ ፖሊሶን ይፊል ወልቶን ትረኒሩ ቡፈታሌን ፍለኑ ተቆተቆ ኢብሳ ጋሃዋን እንከብነፍ መንጉዶን ምራስን ኑት ሙላቹ ዲዴ ጀደኒ ወይ ተኮሚዲ የፈተን አርገንጅራ ከነራ ካፌ ፓርቲን ሞርሚቶ ይዘማን ታጀብዶን ኑት ዲየፈኒ ፓርቲ ቢየ ቡልቹን ነሞተኑ ትምቤክኒን በካ ቡፈመኒሩ ገረ ቡፈታሌ ፍለኑ አከንሴንስ ኦርከምኔ ራጀቹን ኮሚዲ የፈቴ ቱሬ ከነረት ያዳ ፓርቲ ቢየ ቡልቹ ፊ ቦርዲ ፍለኑ አርገቹፍ ያለ ትምልኮፍኒ ከነራ ከናፌ ሐዋሳት ፍለኑ ነጉማን ጥሙራ ሜራ አልጅሩ ከነፈካት ሐዋሳ ያለው ሁኔታ ይሄን ይመስላል
Dagefato tena arra sabab filannofi odo dunya sanif yesun dandenne ifam nogoda sagantan arra aganuma mamma si galgal hana akki janni wahadu dafana mam akki qaro wa qoru dalle mam akki tola wa hennu hama mama jet ikanisa sambirat mane comment kesanu besisa saganta ka kopes beha toma gam teknikatin oscar bunga kesanif yes an asli galgaloti nagawa kahebula